Amma nama dhiichisu, nama dhiichisu, wallisu, namatti aaru takka agartee? Itti ni aaranii? Hin aaran. Itti foorreeyyanii siisanii fi foorreeyyanii harka dhawaniif. Maaliif? Lubbuu taphachiisu jira inni. Sorry, I'm sorry. Dur nuti yoggaa ijoollee waa balleesse na laali ija keessa jennaan beek nutiin gaafa ijoollee saayikooloojii ajaa'ibaa. Hoggaa namni waa badanii namni wal keessa bade mee ija keessa na laali jenne akkanumatti eenyeetu. Masii galee ni baafna akkam nama waa fuudhe. Yoo uf qaaleesse ni qaaloytaa beek. Yoo uf rakisheete ni rakishama. Yoo kabajaa ufi goote ni kabajamta. Ijoolleen teenya hoggaa walii aartee wal lolte suuraa nama amata 70 dura du'ee qabrii baaftee nu dura qabdi. Walaqad kaana Caamirun, achirra dhaabbanne, Caamir kun ni tahe min ulaa'ika almujaahidiina, warra karaa Rabbii keeysatti duulu, alladhiina yakthuruuna cinda alfaza'i, warra yeroo sodaadha bakka sanii mul'atan, achitti heddummaatan, bakka sodaan jirtu sanii mul'atan. Wayaqilluuna inda axxama'i, bakka namni waa kajeelu kan jirre jechuu. Bakka lolaa, bakka namni silaa sodaatu, bakka rifaatu saffii duraa jira. Hoggaa namni waa qooddatu deebi'e, bakka namni kajeelu Aamir hin agartu duuba. Masii galee bakka namni sodaatu gama duraa jira. Bakka namni waa kajeelu immoo Aamir hin jiru duuba. Namni bar boojuu jira bar, duula keessa boojuu jira bar, waa hund waan adda addaa jira. Yeroo san isan gartu. Fahuwa yaghsha alwagha, lola ni seena. Kamaa laa yaghshaahu ahadun siwaahu, namtetti lolatti uf hin darbu. Akkasii qaamaa qalbiidhaan hin seenu akka isatti nam tokkolleenuu hogga lolli jiru. Walaakinnahu ya'iffu, ruuhii isaa qaba, inda almaghnami, yeroo boojuudha. Yeroo boojuu hiratan Aamir hin jiru duuba. Kamaa laa ya'iffu ahadun ghayruhu, nam tokko akka isaa sanitti uf qabuu hin danda'u jedhu. Namni bu'aa numa kajeela. Bu'aa argatuu ni barbaada. Aamir ammoo bakka bu'aan jiru. Bakka lolaa isaa dura jira. Hoggaa dubbiin bakka bu'atti deebite faayidaa jechuudha. Bakka faayidaa Aamir hin jiru duuba. Dhiira akkanaa ture. Fahaadaa Sa'd ibn Abii Waqqaas, gaaf tokko Sa'd ibn Abii Waqqaas yanzilu ni qubate ba'da al-Qaadisiyyaa, eega lola Qaadisiyyaati, lola jabaa tokko ka sahaabaan keessatti injifate, naannawa biyya Iraaq kana warra Faaris, Faaris Iiraanii tana amma har'a Iiraan jennuun kana, warra Fursii kana, mootummaa cimtuu gaafa duniyarra jirtu Fursi, Qeeysar, warreen jajjabaa kanaatu jira. Qaadisiyyaan kuni lola sahaabaan jara san itti cabse. Sa'aad ibn Abi Waqqaas Qaadisiyyaa san cabse, abbaa waraana sanii Sa'aad ibn Abi Waqqaas. Waan biloollee arguu baattan filima laaltanii turtanii beeka. Sa'aad ibn Abi Waqqaas kuni hoggaa biyya san cabse fi iiwaani Kisra, masaraa mootummaa Kisraa keessa qubate. Warra amma cabe san masaraa isaanii keessa taa'e. Wa ya'muru Amra ibn Muqarrin, nama tokko Amr ibn Muqarrin ka jedhaniin, bi an yajma'a al-ghanaa'ima, boojuu walitti qabi jeeni. Boojuun tun nama duule kana hunda harka facaatee jirti. Namni waan fuudhee qabaa hogga duulu kana waan harka isaa jiruutu jira. Walitti qabi waan kana jeen. Boojuu san nam tokkolleenuu shari'aa Islaamatti dhoyfatuu hin danda'u. Hawaan hammanallee yoo ta'e lilmee fidee achi kaa'uu qaba. Namni lilmee takka waan booji'e irraa dhoyse fahuwa ghuluulun, waman ghalla ya'ti bimaa ghalla yawma alqiyaamah, waman yaghlul ya'ti bimaa ghalla yawma alqiyaamah. Namni waa dhoyfate, yoo waa miliyse, yoo kararraa mayse, waan san guyyaa qiyaamaa fidee dhufaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Saniif sahaabaan kun hundi isaa amanamaadha. Marfee yoo ta'e fidee achi kaayatu. Fidaa jedhaniin, wali qabi jeen. Maaliif jennaan, liyursila khumusahaa ilaa beeyti maalil muslimiin, wa'lamuu anna maa ghanimtum min shay'in fa'anna lillaahi khumusahu. Boojuu booji'amte irraa harka shan irraa tokko mana qabeenya ummata muslimatti gala. Harka shan irraa tokko beeytal maal jedhaniin. Waan waloodhan qaban mana qabeenyaa sanitti gala shanirraa tokko. Hamma fedhe haa xiqqaatu. Wayuqsimu baaqiiha alal mujaahidiin, waan harka shanirraa tokko malee waan hafe warra duule kanaaf hiran. Warra har'a duula kanarraa hirmaate kanaafi qoodan. Saniif waan har'a booji'ame wali qabii lakkaawi je'en. Fajtama'a beyna yadayhi, Sa'ad fuula dura tti wali qabame, minal amwaali, horiin, qabeenyi, wal a'laaqi wan nafaa'is, waan coccollee takkaa warri Arabaa ka amma duule kun ijattuu hin argin. Biyyi tun biyya amma cabxe tun biyya hadaaraati, biyya silixxaanee jedhan, biyya jabduudha. Arabni kun immoo warra loon tiysurraa, gaala tiysurraa as dhufeehu takkaa waan san ijattuu hin agarreehu. Maal fayyaddillee hin beeku yoo fedhan. Maal fayyaddi? Waan kana wali qabanii meeshaa coccollee taate. Maa yafuuqul wasfa, waan akka itti fakkeessan hin qabne. Wa ya'izzu alal hasri, lakkaawanii fixuu hin dandeenye fuula Sa'ad duratti wali qaban. Fahunaa silaalun kabiiratun, waan akka zambiila yookaa'u qirceeta moo maal jedhanii waan waa itti ba'atan, midhaan faa itti guuran, boqqolloo faa, waan adda addaa, zambiila mukhattamatun birrasaas, gobeensumarraa dhawanii, laakiin xumura isaa kana afaan kana hoggaa goolaban nahasa itti godhan, nahasaa itti baysanii akkasitti xumuran. Kanaatu keessa jira. Mamluu'atun bi'aaniyati dhahabi wal fidda, zambiilli suni dahabaa fi fiddaa ka guutame. Kaana ya'kulu bihaa muluuku Faaris, weelkaa dahabaa fiddaa ka mootichi biyya Faaris sun itti nyaatee itti dhugu san qaba zambiilli kun. Mootaa meeshaa dahabaa ta fiddaadhaa. Sa'ad dura kaayan. Wa hunaa sanaadiiqu, sanduuqa, min nafiisil khashab, muka coccollee muka babbareedarraa tolfame, kuddisat fiihaa thiyaabu Kisra, uffanni mooticha Kisraa ka keessa taa'u. Uffanni mootichaa ka adda addaa ka keessa taa'u. Wa awshihatuhu, wanni inni ittiin faayatu, wa duruucuhu, kombortaan isaa, al-muhallaati bil-jawaahiri wad-durar, ka wanni isa ittiin goodan dahabaa fi almaaza adda addaa ka ta'e fidanii Sa'ad dura kaayan. Takka hin agarreeyu Sa'aduu waan akkanaa. Sahaabaa dura guuran. Wa haadhihi asfaaxun mamluu'atun binafaa'isil huliy, qodaa waan dubartiin ittiin faayattu, qodaa waan kana ka dubartiin meeshaa ufii keessa kaayattu, wa rawaa'il muqtanayaati, waan babbareedduu ol kaayatan kanaatu dhufe. Wa tilka aghmaadun, galkaa yooaw qarbaa goraadee keessa kaayan. Fiihaa suyuufu muluukil Furs, namni biyya Fursii san bulchaa ture wal duraa boodan goraadeen isaanii hundi as jirti. San hunda wali qaban. Wa suyuuful muluuki wal quwwaadi, warra waraana hoogganu, alladhiina khada'uu lil Furs khilaala taariikh, seenaa dheeraa keessa akka seenatti goraadee abaluu, ta abaluu, ta abaluu, ta abaluu jedhanii wali qaban hundi boojuu tana keessa jirti. Kana wali qaban, lakkaawan, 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 meeshaa lakkooysi hin finne. Wa fiimaa kaana al-ummaalu, amma dhufuu deemna bakka deemnuuf. Osuma hojjattoonni yuhsuuna haadhihi al-ghanaa'im, boojuu tana lakkaawaa jiranuu, alaa mar'an min al-muslimiin, odoo namni hundi laalee argu, wanni dhoysan lakkaawamu hin jiru, fuula dura namni hundi laalee argu, alaa mar'an min al-muslimiina, odoo namni laalee argu, wa masma'in, odoo gurraan dhagahu, aqbala ala al-qawmi rajulun, namtichi tokko achii as bahe, namtichi sheekhichi keenya kanaa dhufuu deema, ajaa'ibaa, boojuu harkaa qaba innis. Dhufe namtichi tokko achii as bahe, ash'asu, ka mataan isaa samii dhaabbate. Yeroo yeroo lolaati, yeroo tana dhiqadhaa fi filadhallee namni dhaqqabu hin jiru. Ka mataan isaa irratti wal lole ufiifuu rifeensi xiqqo malee. Masii galee harbiin beeyna sha'an miskiina. Masii galaa akkas nama harkaa taatee beeku nama harkaa facaate. Rifeensi keetuu sirra wal lolaa beeku. Kanaatu as bahe. Aghbara, ka qaamni isaa dhukkeedha, waan qananii duniyaa jedhan. Wanni takka irraa hin mul'attu. Waan qananii jedhan rifeensi akka akka Rabbi beeku jira. Qaamni isallee qaama dhukkaawaa. Kanaatu as baye. Wa ma'ahu huqqun kabiirul hajmi qodaa guddaa tokko fuudhee deema. Thaqiilul wazni hizaabarra ulfaata. Hamalahu beyna yadayhi harka lamaaniin ba'atee qodaa wahii qabatee as bahe namtichi laafaan tokko. Laaltu ija isin guutu qaamni isaa dhukkee mataan isaa ciraaroo kana fakkaata. Masii galee fata'ammaluuhu ni laalan namni waan inni fide kana. Fa'idhaa huwa huqqun kunoo qodaa lam taqa cuyuunuhum calaa mithlihi qaxxu waan amma booji'amee lakkaawaa jiran kana keessa takkaa ijji namaan agarre akka namtichi fidee kana. Masii galee kana walaa wajaduu fiimaa jamacuuhu waan isaan wali qaban keessatti hin agarre shay'an ya'diluhu waan qodaa kana qixxaatu ow yuqaaribuhu yoo isa dhihaatu hin agarre takka waan haarawa fide namtichi kun. Waan amma meeshaa booji'amtee lafa jirtu tana keessa wanni isatti madaalu hin jirre fidee dhufe. Fanadharuu fi daakhilihi bananii laalan. Fa'idhaa huwa qad muli'a hanga afaanirra guutamee jira birawaa'ii durri lu'lu'a waan jedhan wal mujawharaat waan amma almaaza ittiin jedhan al ahjaarul kariima dhagaa babbareedaa ahjaarul kariimaa jedhaniin kana afaanirra guutuudha. Hogga banan. Faqaaluu lirrajuli eyna asabta haadha alkanza samiin eessaa fidde moo namana wanni namtichi fidee fi namtichillee wal hin fakkaatanii beek aboo eessaa fidde waan kana akkami garte eessa garte eessaa fidde jennaan qaala ghanimtuhu fi ma'rakati kaza wa kaza lolli kun hedduu dheerate lolli Qaadisiyyaan kun hedduu dheeraa ture guyyaa akkanaa bakka akkanaa lola akkanaa ka lolli keessatti hin booji'ee jeen fi makaani kaza wa kaza bakka akkanaa akkanaa. Faqaaluu wa hal akhadhta minhu shay'an waan raa fuutee waan kana janiin shoof ilma namaa laa ilma namaa suman amanu namni beek hanga feete ta'e waan kanarraa waa fuutee moo akkam janiin tu mee namtichi kun yoo irraa fuudhuu fedhe maa fidaa'u ati ilma namaa kana akkanuman madaali yoo rabbuma tokkicha taate malee nama biratti amanamuu hin dandeessu. Waan kana waan raa fuutee jirta moo akkam janiin. Qaala hadaakumullah rabbi isin haa qajeelchu jee waan hin jiru waan qabu miskiina wallah masii gala waan hin jiru waan qabu rabbummaan isin haa qajeelchu jee duuba wallaahi rabbittin isinii kakadhaa jee dhagayaa jeen inna haadha alhuqqa qodaan kun kan amma isinif fide kun wa jamiica maa malakatuhu muluuku faaris qodaa kanaa fi wanni mootummaan Faaris ta amma cabsine tun qabdu guutuun laa yacdilu cindii na biratti hin madaalu qulaamata zufrin xarafa qeensarraa caphe tokko na biratti hin madaalu jeen. Namticha ajabaati beeku. Qeensa xarafa kanarraa caphee lafa bu'e san na biratti hin madaalu. Waan qodaa tokkicha kanaami wanni biyyi tun qabdu guutuu yoo wali qaban hangana na biratti hin madaaluu jeen. Walowlaa haqqu beeyti maalil muslimiin odoo horii kana keessa qoonni mana muslimaa beeytal maal muslimaa odoo hayni as keessa jiraatuu baate maa rafa'tuhu min ardihi bakka itti argisan irraan fuudhu je. Laakiin haqaa keessa jira haqa beeyta maalil muslimiintu keessa jira sanii jechan fuudhee isinif fide malee wallaahi osoo hayni sun keessa jiraatuu baate waan kana lafa san irraan fuudhu an jedha. Walaa ateytukum bi isinitti illee hin fidu jedhe. Qaaluu man anta akramaka Allah rifate namni amma namtichi ree namni waa fuudhe fi namni waa dhoyfate akkanuma laaltee beeytaa bar dur nuti yoggaa ijoollee waa balleesse na laali ija keessa jennaani beek nutiin gaafa ijoollee saayikooloojii ajaa'ibaa hoggaa namni waa badanii namni wal keessa bade mee ija keessa na laali jenne akkanumatti eenyee ta'u masii galee ni baafna akkam nama waa fuudhe baafne ijji nama waa balleessee gadi hin teessu. Miskiina Allah masii galee jaarsi kun akkana ufitti amanee dubbachuu hin danda'u odoo waa fuudhee jiraate. Hai na shakkitanii akkana faa haasawa malee akkana jechuu hin danda'u. Amma harka kennanii rifatanillee. Man anta akramaka Allah jedhaniin. Rabbi si haa kabaju, Rabbi si haa guddisu, ati eenyu dura jedhan. Namni wal hin beeku bar wajji wayaa malee. Wal hin beeku jarri kun. Laakiin kaayoon takkittiidha. Kaayoon deemaniif li'ilaa'i kalimatillahi subhaanahu wa ta'ala. Hangas hunda beekumsa waliin qabu jarri kun. Atimmaan kun eenyu dura, Rabbi si haa kabaju jedhaniin. Faqaala laa wallaahi, lakkii jeeni, wallaahi Rabbi kakadhe, laa ukhbirukum, waanin an ta'ellee isinitti hin himu, litaxmudanii, akka na faarsitaniif jee. Waan birootii himi, maashaallah nama ajaa'ibaati jechumaaf deemtanii faaruu teessanillee hin barbaadu. Akka na faarsitanii jechallee maqaa kiyya isinitti hin himu, walaa ukhbiru ghayrakum, nama birootti illee hin himu, liyuqarrizuuni, akka na dhaadaniif hin himu jee. Maqaa kiyya waan irra kaattan hin qabdanii, kunoo meeshaa teessan jee. Walaakinnii ahmudullah, ani immoo Rabbii kiyya faarsa. Wa arjuu sawaabahu, waanin hojjedhe irratti Rabbi biraa mindaa barbaadaan jedhe. Isin faarsitanii, arrabsitanii, shakkitanii, shakkuu baattanii dubbiin keessan na hin yaachisu jeen. Ani Rabbii kiyya biraa mindaa barbaada waanin hojjedhetti jedhe. Hin jenneeree? Summa tarakahum, akkasumatti isaan dhiisee deeme. Silaa namni horii dila lafa jiru kana hay xarafattichi siqeetuma qoodan eeggatu. Bakka namni argu akka kaameeraan isa argu. Miskiina lafa sii galee. Nama duuba yoo dhaabbattee kan dhokanne bakka horii isinii an mul'attee dhaabbattaa beeki. Haquma keessaa qaballee beeki. Shar'aan shari'atti haqa qaba namtichi kun as keessa. Warra duula kana duule qooda isaatu as keessa jira. Nama dila wajji duulan kanaan wal qixa argata. Waluma dhiisee biraa deeme. Fa'amaruu rajulan minhum, nama tokko itti godhanii, mee nama kana duukaa deemii oduu namticha kanaa nuu fidi jedhaniin. Maali boo namni akkanaa jedhan. Mee suuta duukaa deemii eenyummuma isaa waan birootii mii beeki. Namtichi kun eenyu akka ta'e. Yoo uf qaaleessite ni qaaloytaa beeki. Yoo uf rakisheete ni rakishama. Yoo kabajaa ufi goote ni kabajamta. Nama kana jaluma deemii oduu qofa nuu fidi jedhan. Namtichi jala deemuu ka'e duuba. Famaa zaala arrajulu yamdii waraa'ahu, isa duukaa deema. Wa huwa laa ya'lamu bihi, namtichi kun namaan na hordofaa jiraan beeku. Gabricha Rabbiiti kun. Fuula isaa achi deebi'ee gama hujii isaa deeme. Namtichi immoo jala deemee eege. Hattaa balaga asaabahu, saahibban isaa bira dhufe. Warra akkasii isinin kaaddama ji'uun san ni qaba, garee qabaa bar. Garee isaa bira dhufe. Falammaa sa'alahum anhu, suuta namtichi xarafa maqee hogga garee tana arge, aboo namtichi kun eenyu jeen. Namtichi namni kun eenyu, nama kana beeku mee na barsiisaa jeen. Qaaluu jedhaniini bar, alaa ta'rifuhu, hay hin beektuu nama kana jedhaniin. Ati warra eessaati, biyya mii dhufte? Miskiina masii gala. Ka kana hin beeyne. Hin beektuu namticha kana? Innahu zaahidul Basra, nama duniyaan qab, zaahidu Basra jedhaniin. Biyya Basraa keessatti nama duniyaa dantaa hin qabne je'ee beekama. Sani maqa kuni mallattoo isaati. Aamir binu Abdillaahi Tamiimii jedhamaa jedhaniin. Hanga kana fuudhee jammaata san deebi'e. Hayaanni akki inni itti jiruu laalu namtichi kun. Duniyaa akki inni itti laalu akka naafi har'a naafi ati itti laallu kanaami. Duniyaan isa biratti qeensa xarafarraa caphe. Dhugaan haqiiqan akka namticha kanaatii beeki. Wanni booddeen sii dhabamiinsi jiru. Wanni booddeen sii khasaaraan jiru. Wanni booddeen sii duuti jirtu. Ati oduma akka fiiyduu guyyaa tokko keessaa kuttu. Hogga Qur'aanni innamal hayaatu duniyaa la'ibun wa lahwun, jiruun duniyaa tapha, tapha joolleeti ju, tapha hogga ju, akkamitti tapha? Namtichuma bareedaa kana ka duniyaan guutun jaalattu, ka firri jaalatu, ka duniyaan isaa bareeddu, ganamuma tokko nu biraa bahee duniyaa san beessaa kute du. Akkasii bar maal je'amti duba gaafa kana? Dhugaadha je'amti amma duniyaan. Akkasumaa beeki, dhugaan haqiiqaan jiruudha akka namtichi kun itti hubate kana, dhugaan sii akkanu humaa waan faayidaa qabaatiimi. Laakiin ni'maa Rabbiiti namni ittiin jiraata, ni hojjeta. Ni'ma saahibul muslim jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, horiin nama islaamatti gore waa toree jedhe. Itti fayyadatta, ni gargaarta, ni kennita, aakhiraan dalayda, mana lachuttuu milkooyta. Akkas je'een, Laakinna hayaata Aamir binu Abdillaah. Amma qajeeloo dhageeffadhu bakka kana. Amma namtichi kun jiruu namaa duniyarratti naman dhiibu, bakka waa qooddatanitti naman rakkisu, aangoo irratti namatti hin dhiibbatu, waan tokko waan namni irratti wal saamu yookaan waan namni irratti bololu takkallee inni irraa qooda hin qabu. Silaa amma namni kun bar xiqqishuma malaayikaa hanqatee beeka. Maalin si gaya mee namni kun maalin si gaya? Akkanuma wajji jiruun isaa hayaanni Aamir kuni ala ragmi mimmaa carafta kanuma haala isaa beeyte kana lam takhlu min almunaggisaati jiruun Aamir kana waan jiruu isaa booreysurraa qulqulluu hin taane. Waan isa jeequ, waan isa dhiiburraa qulqulluu hin taane. Silaa haqiiqatti karaa itti nama wajjiin walitti dhufullee hin qabu beeki. Aangoo hin barbaadu, horii hin barbaadu, darajaa takka hin barbaadu, waan tokko hin barbaadu. Namni maalirra wal lola? Namni maalirra wal dhaba? Bu'aadhaa bar. Namni bu'aa irra wal dhaba abbummaan fedhe odoo bu'aan hin jiraanne namni wal hin lolu bar. Namni kun bu'aa tokkotti illee hin haajamu. Akkanuma wajji immoo nama jalaan bayan. Takka nama jalaa ba'uu qabriitti illee nama jalaan baatu. Amma gadaa keenya kana qabriitti illee hin baatu. Ijoolleen teenya hoggaa walii aartee wal lolte suuraa nama amata 70 dura du'ee qabrii baaftee nu dura qabdi. Akkasii beeki. Hin baatu. Duutullee hin baatu. Silaa jiraattu sii dhumatteewu. Amma si galee? Jiruun nama kanaa waan isii hir'isurraa waa qullaan taane walam taslam min adhannaas. Namni isa cinqurraa qulqullaa'uu hin dandeenye akkanuma wajji. Jeeqamni isarra gayaa ture namarraa. Gaaf tokko falaqad ta'arrada mudatee jira limaa yalqaahu saadi'uun waan namni haqa nama barsiisu, namni haqa dubbatu waan isa qunnamu isallee Aamir kanallee qunnamtee jirti. Yoo haqa dubbattee haqaaf dhaabbatte namaa walitti dhufuun kee shakkii takka malee. Shakkii takka malee. Namni si balaaleffatulleen tuula. Ambiyoota irraa kaase, Nabii keenya Muhammad irraa kaase sallallahu alaihi wasallam haqan barsiisee haqaaf dhaabbadha jennaan namaa wal afaan dhaabbatuun hafiinsa hin qabu. Le'annoo waan ati irraa haasoytu, waan ati irra dalaydu kanaatu waan lubbuun namaa feetu dhoorgaa jirta. Waan lubbuun namaa feetu irraa nama dhoorgita. Lubbuun ammoo xilaanni isiidha nama waan isiin feetu irraa isii dhoorgu. Namaa wajji walitti dhufuun ooltu. Kana guyyuu namni itti nu komatu, yoo itti nu abaaru, yoo itti nu kana akkam maal godhe namtichi kun boo horii kee hate laa si arrabse laa no maal si dur sirraa balleesse waa takka hin balleesse duuba yoo wallaahi akkanumatti dubbiin isaa tun naan taatu ani na dabbaraa hojii akkanumaa beek yoo waa takka illee dhabe wallaahi ani natti hin tolu na dabbara jeetu ni dabbartaa beek yoo waan biroo illee dhabde gaafa kam gammachiifte duuba amma nama dhiichisu, wallisu, namatti aaru takka agartee? Itti ni aaranii? Hin aaran. Itti foorreyyanii siisanii fi foorreyyanii harka dhawaniif. Maaliif? Lubbuu taphachiisu jira inni namtichi sun. Namtichi waan lubbuu irra taphatu jiruuf lubbuu taphachiisaa jiruuf lubbuun aaratti hin qabdu. Naafi ati immoo waan lubbuun feeturraa dhoorgina. Aduwwiin lubbuu irratti nama waan isiin jaalatturraa nama dhoorga. Jiruun nama haqa barsiisuu nama kalimaa haqaa namatti dhoosu almunkiruuna lilmunkar nama munkara inkaaru alcaamiluuna calaa izaalatihi badii moromu badiin deemuu qabdiyyuu tun munkara juu wama nama san mudatuutu Shee Aamir keenya kanas mudateeya. Maali sababaan? Wa kaana sababu almubaashiru sababaan itti rakkoon isa dhufte fiimaa lahiqa bihi min adhaa rakkoon nama kanatti mudatte sababaan sii ta duraa annahu absara rajulan nama tokko arge min acwaani saahibi shurat albasra miseensa ajajaa boolisa magaalaa Basraa. Miskiina wallahi. Masii galee miseensa boolisii tokko kan nama miidhu arge. Sheeyni sheekha zimbiloo sheekha masgiidatii fi beek. Sheekha dhiiraa bara kun sheekha duuluu bara kun. Miskiina wallahi. Masii galee sheekha zimbiloo sitti fakkaatin miseensa boolisaa tokko kan nama miidhu arge. Waqad amsaka bikhanaaqi. Rajulin min ahli dhimma, nama tokko ka amantii muslimaa hin qabne, ka biyya muslimaa keessa jiraatu, amaanan jiraatu, ahdiidhan jiraatu, irbuudhan jiraatu, seera islaamaa kabajee jala jiraatu, nagayaan jiruu isaa oofatu, nama san boolisni morma isaa hudhee, waja'ala yajurruhu, as qabee harkisa duba. Kana shayni itti dhufe. Wadhimmiyyu, namtichi kun immoo ka amaana qabu kun, ka ahdiidhan jiraatu kun, ummata biyya islaamaa keessatti rakkoon takka natti hin dhaqqabdu jedhee taa'ee nagaan horatu kun maal ja'a? Yastaghiisu nnaasa, nama dirmachiifata, wayaquulu ajiiruunii ajaarakumullah, aboo naa dirmadhaa, namticha kana harkaa na buusaa, Rabbiin hamturraa najaa isin haa baasu jee iyya namtichi ka qabame kun. Ajiiruu zimmata nabiyyikum jee namtichi jabaa beeke. Ahdii nabiyyii keessaniitiif dirmadhaa jee namtichi. Ahdii nabiyyii keessatiin biyya kana taa'aa jirra. Amaana inni nuu kenneen taa'u jira. Amaana sanii caphu jira. Amaana nabiyyii keessaniitii dirmadhaa jee. Faaqbala Aamirun alayhi, Aamir amma gaa irra namticha kana gara galee, waqaala hal addeyta jizyataka, taaksii tee kafaltee jeen. Ati nam tokko gaa maaliif qaban namticha kana? Ati taaksii kafaltee jira? Ee, kafale. Faltafata ila rajuli lmumsiki bikhanaaqi, namtichi kuree waan qabaniif hin qabu ree, gahee isaa bahee jira, nagayaan taaksii kafalee, gibira kafalee jiraatu jira, maaliif qabama, maaliif as hudhan?